Ibraahim ibidda keessaa baase nu baase. Yaa Rabbii Nabiyyallaa Nuuhii baase nu baase. Yaa Rabbii keenya ka Nabiyyallaa Luut baase yaa Rabbi nu baase. Yaa Nabiyyallaa Muusaa isa Fir'aawna jalaa baase nu baase. Yaa Rabbii keenya ni rakkanne nu baase. Yaa Rabbii keenya ni rakkanne nu baase. Yaa Rabbii keenya ni rakkanne nu baase. Yaa Rabbii Nabii Iisaa samii baase yaa Rabbi nu baase. Yaa Rabbii Nabii Iisaa jara duraa baase yaa Rabbi nu baase. Mee amiin jaa. Mee qalbii takkaan amiin jedhe. Mee harkan jallisinii akkana amiin jedhe. Mee si duraa jallatti akkana harka diri. Mee harkan jallisinii diri. Ammoo harkan jallisinii diri. Ammoo harka kanarra waa si haa kaa'u. Bilisummaa harka kanarra Rabbi isin haa kaa'u. Bilisummaa barbaadan harka kanarra isin haa kaa'u. Gabrummaa namaa ta'uu ni feeta. Abboo namni ulee Muusaa ba'achuu dide ka Fir'aawnaa baata jee. Nama ulee Muusaatiin deeme Rabbi nu haa godhu. Nama ulee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baate Rabbi nu haa godhu. Nama Quraana mataarra kaayyate Rabbi nu haa godhu. Nama Quraana mataarra kaayyate Rabbi nu haa godhu. Waan Quraana hin ta'in nama firraa lafa kaaye Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi gabroota nama lamaan hin godhin. Mee amiin jedhe. Yaa Rabbi gabroota numa kee qofa yaa Rabbi nu godhu. Yaa Rabbi gabrootan namaa nun taasisin. Yaa Rabbi keenya gabrootan namaa nun taasisin. Hawaa kannate mara gurguddoo Rabbitti nu haa kan. Hasilaa kan nu fedhu hawaan qabnees guddoo Rabbitti nu haa kan. Ibidda jalaa Rabbi nu haa baa. Jannatarraa jannatal firdoosi Rabbi nu haa kan. Jannatarraa jannatal firdoosi Rabbi nu haa kan. Namoota keenya ka ilaa amma du'u jiru aboo jannata Rabbi haa kannu. Namoota keenya ka ilaa aduu ammaa dhumu jiru jannata Rabbi haa kannu. Ruhi isaanii ruhi shuhadaatti walitti haa qabu. Aboo Rabbi walitti haa qabu. Yaa Rabbi keenya nuu qeebal. Yaa Rabbi keenya nuu qeebal. Yaa Rabbi keenya nuu qeebal. Aamiin. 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 Qarshii 3000 arjoomte. Ahlul khayriin takka qarshii 3000 arjoomte. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheekha waan aree nin deema beeyte majliisa Sheekh Hassan irraa darasuma beeyte darasaa walii qabee darasaa waan qabdu gaani beeyta akkasuma wajjin qarshii 15,000 fi uffata 100 kana garee boodatti ilaala. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kunoo majliisuma sheeka keenyaa Sheekh Hassan Sheekh Iliyaasii waluma qabne maallaqa darasaa wali qabdee akkana shaffantee qarshii 15,000 fi qarshii 150 fi huccuullee moggaadha jirti jaan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Darasoota keenya maallaqa Rabbi haa kan. Maallaqa Rabbi ittiin haa kan. Maallaqa Rabbi ittiin haa kan. Darasoota maallaqa Rabbi haa kan. Rizqii Rabbi itti haa kan. Ammoo rizqii Rabbi ittiin haa kan. Magaalaa Kombolchaa akkuma jirtutti magaalaa waa hundirraa oomishamu Rabbi nu haa godhu. Ta warshaan keessatti dhaabbatu Rabbi nu haa godhu. Ta warshaan keessatti dhaabbatu Rabbi nu haa godhu. Magaalaa teenya gudditti Awwadaayis Dubaayii biyya teenyaa Rabbi nu haa godhu. Dubaayii biyya teenyaa Rabbi nu haa godhu. Nama magaalaa Awwadaayin balleessa jee Rabbi isa haa balleessu. Rabbi isa haa balleessu. Rabbi isa haa balleessu. Nuufi armaa fi bahar jidduu waa takka illee Rabbi hin godhin. Nuufi bahar jidduus qullaa Rabbi nu haa godhu. Awwa yogguu markabii lakkuuse nama makiinuma ofiirra haadhatu Rabbi nu haa godhu. Magaalaa tanaas akkasuma Rabbi nu haa guddisu. Magaalaas Rabbi nu haa guddisu. Kuduraa arma buufamtu aboo takka gargar hin bahin. Tanaa miita birootu Rabbi itti haa buusu. Tanaa miita birootu Rabbi itti haa buusu. Magaalaa Awwadaayis akka duraanii caalaa Rabbi ol nu haa fuudhu. Beerka Rabbi jala qabiir. Magaalaa Awwadaa ol Rabbi nu haa fuudhu. Magaalaa Kombolchaatiis ol Rabbi nu haa fuudhu. Magaalota keenya kan Oromiyaa keessa jiran akkuma waliigalaatti ol Rabbi nu haa fuudhu. Nama gartee beela nu asoofu jiru Rabbi isatti haa deebisu. Nama uummata kanaan beeleessa jee Rabbi isatti haa deebisu. Du'aayi teenya Rabbi nu haa geebalu. Yaa Rabbii keenya harka kana qullaa nun deebisin. Yaa Rabbii keenya si jala qabannee qullaa nun deebisin. Yaa Rabbii keenya si jala qabannee qullaa nun deebisin. Aboo riskii bakka irraan eegganne isin biratti haa bu'u. Aboo riskii bakka irraan eegganne isin biratti haa bu'u. Riskiin. Bakka isin irraan eegganne isin biratti haa bu'u. Yaa Rabbi, harka kana qullaa nun deebisin. Yaa Rabbii keenya, qullaa nun deebisin. Mee amiin je, mee amiin je. Aboo, jannata as gana kajeellaa, addunyaa irratti jireenya bareeda jiraachuu barbaanna. Alkhayriin tokkos qarshii 300 kana guddoo Rabbitti haa kan, qarshii 500 kana guddoo Rabbitti haa kan, guddoo Rabbitti nu haa kan, guddoo Rabbitti nu haa kan, guddoo Rabbitti nu haa kan. Mee amiin je. Aboo, warra arma dhufee waa kanne mara gurguddoo Rabbitti haa kan. Warra qalbiin isaanii fayyaaniin kan nakajuullee isinitti haa kan, kan qabnees itti nu haa kan. Ummata keenya baqatoota Oromiyaa keessa jiran bakka Rabbitti nu haa godhu, bakka Rabbitti nu haa godhu, mana Rabbitti nu haa jaar. Aboo, isaan lafa bulanii firaasha irra buluurraa Rabbi nu haati. Isaan beelaan bulanii nuti quufnee biluurraa Rabbi nu haati. Yaa Rabbi, saba walii dhukkube nu taasis. Aboo, dhalaa dhalte meeqaan lafa ciisu jira. Aboo, Rabbi nu haa taasi, aboo, Rabbi nu haa tiis. Yaa Rabbi, waan dhufe kanaan nun mokkorin. Yaa Rabbi, nama gizee tana keessa fatanaa kufe nun godhin. Wallaahi, fitinaan nu qabate. Mana kan kee ol deebitee yoo nii firaf nama san osoo nii fi ijaan laaltee agartu. Qarshii 100 kana guddoo Rabbitti nu haa kan. Dubbiin amma dhufte nama hunda laalchifti. Hawaasa keenya ka dardaraatiis, ta dubraatiis, ka xiqqaatiis, kan guddaatiis, feetee fuutee jiraattaa, feeteen fuudhin, dubbiin amma dhufte tun nama hunda laalti. Osoo wanni kun si mudate akkam ta'uudha qabda? Mataa kan keetitti ufittichi deebisuudha qabda. Mee warra nama bira dhaabbate Rabbi nu haa taasisu. Oromoo teenya walii Rabbi nu haa gal. Ummata Muslimaa walii Rabbi nu haa gal. Oromoo teenyaas Rabbi walii nu haa gal, walii Rabbi nu haa gal. Nama ibidda nama qabee namatti qabsiisee nama dhawe, aboo, Rabbi isatti haa dha'u. Nama ibiddaan nama gube Rabbi isa haa gubu. Aboo, Rabbi isatti haa deebi. Mee amiin je, mee amiin je. Aboo, qoree isiidha jirtu Rabbi irra haa jajabu. Summiin isiin dalagin, qoreen isiin dalagin, summiin isiin dalagin, qoreen isiin dalagin. Aamiin, aamiin, aamiin. Yaa Allah, yaa Allah. Aamiin, aamiin, aamiin. Annamni namootatti safee jira. Qayroon ganda gatii qarshii 33,347 qayroo ganda oliitiitu moohee jira. Allahu akbar, Allahu akbar. Reefu naannoo 100,000 qabatanii dhageessaniimi dhufanii arma. Nutiis bakka sanni keenya haa jaani. Qayroon ganda toolii nyaata nyaattee ta ganda gatii bishaan dhuyde. Qayroon alaafiin ganda gatii haa dhufu. Anis qayroo irraa tokko. Asumaan dhufee haa dubbatu. Hin jiru akka inni. Kunoo, Allahu akbar. Nuti dachaa isaanii goonaa jette qayroon ganda gatii. Allahu akbar. Allahu akbar. Qayroon ganda walii kunoo ni dhumte moosuma jedhu. Nuti dhibba keenya ni cufannaa. Dhibba keenya ni cufannaa. Oli Rabbi haa deemu. Qayroo Rabbi haati. Qayroo Rabbi haati. Qayroo Rabbi haati. Waa'ee Rabbi nu haa qeebalu. Mucaa kana alima Rabbi haa godhu. Mucaa kana alima Rabbi nu haa godhu. Alima Rabbi nu haa godhu. Alima Rabbi haa godhu. Waan qabu kannate mucaan kun gartee alima Rabbi haa godhu. Namni waan qabu darbe luyinan ja'amuu jette Oromoon. Laan namni waan harkaa qabu yoo darbe luyinan ja'amuu jedha. Akka jarattiitti sodaataa uleen lama jette maas Oromoon. Sodaataa uleen lamaa jedha. Takka jeequrra fannifatee, takka harka qabee deemaan. Akkami dhageeyse? Sodaataa uleen meeqa jedha? Waa gariin bar namaa hiikuun feetu akkanumatti irra dhaqatanii. Warri keenya duratti yogguu bishaan oomisha suuraa irratti lallaqadhaa waliin dhoombadhaa yaa yoo guddootan umrii Rabbi nu haa dheereysu. Yaa yoo guddoon teenya tunnaa wayii fiddee dhufte. Allahu akbar. Ayyoon teenya laan hudduun fiddee maallaqaas fiddee dhufte. Allahu akbar. Ummaa teenya tana umrii Rabbi nu haa dheereysu. Ibaadaa irratti umrii Rabbi nu haa dheereysu. Abboon teenya tunnaan wayii fiddee dhufte, umrii Rabbi nu haa dheereysu. Laan hudduu tana fiddee dhufte, umrii Rabbi nu haa dheereysu. Ibaadaa irratti abboo teenya tana Rabbi haati. Abboo teenya ibaadaa irratti Rabbi nu haati. Waa isin dhaammattee mi abbo? Rabbi haa milkee. Rabbi haa milkee. Abboo teenya jiruu deebisa. Umrii Rabbi nu haa dheereysu. Akkanallaan abboon teenya tun umrii amma jirtu kanaan nama keenya mogga dhaabbachuu jirtu. Waluma keessa. Wanni amma isin jechuu jirtu tun waan ijoolleen amma eegalte kana osoo ifin dura ta'e jetti qalbiin isii. Allahu akbar. Allahu akbar. Tuulaa irraa qarshii 1000 kanne. Allahu Akbar. Nuuraddiin Abdurrazzaaqis qarshii 1000 kanne. Allahu Akbar. Ahlul Khayriin tokkos qarshii 100. Allahu Akbar. Tokko qarshii 50, maaliin tokko qarshii 100 kanne. Gurguddoo Rabbi itti nu haa kan. Gurguddoo Rabbi itti nu haa kan. Gurguddoo Rabbi itti nu haa kan. Mee warri gartee dhibdeedhaan alma dhufte, aboo durummaa Rabbi si haa gal. Namni fayya dhabaan bakkattii kana dhufte, fayyaaleessaa Rabbi si haa gal. Ka ilmoo dhabaan bakka kana dhufe, ilmoo argachuu Rabbi si haa gal. Namni miskiinummaan bakka kana dhufte, durummaa Rabbi si haa gal. Waan ta'e kiisha kaayyadha, Rabbi si haa jiru. Waa garii nama gariidhatti qilleensa biyya teenya asmii Rabbitti haa godhu. Asmii Rabbitti haa godhu. Amma diriirri kun yokkuma takka cal jaami, yokkuma magaalaa kun. Taruma takka cal jaami. Aboo adaawaa keenya taruma takka cal Rabbi si haa godhu. Keessatti aduun dhiitee fi Rabbi nu dhageessisin. Keessatti aduun bariitee fi Rabbi nu dhageessisin. Yaa Rabbii keenya nuu qeeban. Yaa Rabbii keenya nuu qeeban. Yaa Rabbii keenya nuu qeeban. Warra baddaa fi gammoojjii wal quba qabaatu Rabbi nu haa taasisu. Warra baddaa fi gammoojjii Rabbitti waa himatu Rabbi nu haa taasisu. Waa'ee teenya Rabbi nu haa qeeban. Waa'ee Rabbi nu haa qeeban. Sheekottiin namootatti safanii jiranii galagaltee sheekottiin. Mee hunduun takkaas akkanuma gartee dhiitee dhufuu jirti gartee. Warra huccuu sana miti gartee uffata jabee Rabbi haa qabu. Qarshii 200 gartee kanneen qarshii 200 akkanuma gartee rizqii barakaa Rabbitti haa qabu. Rizqii barakaa Rabbitti nu haa qabu. Kunoo huccuu miikaa guutuudha gartee fitte, aboo gartee uffata jannataa Rabbitti haa qabu. Qarshii 500 ammaas maallaqaas wajjin fitte, guddoo Rabbitti nu haa qabu. Guddoo Rabbitti nu haa qabu. Guddoo Rabbitti nu haa qabu. Amiin. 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 Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tole, inshallah baleen keenya Ahlul Khayriin takkas qarshii 200 uffata tola abbaa 15 kana fuudhaa fi shitee itti fidanii jiran, inshallah. 7, 8, 9, 10. Ahlul Khayriin takka ummaan teenya qarshii 1000 fiddee saba isii cinaa dhaabbatte. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kan takka sagalee keessan qaqqaba. Sheekni keenya Sheekh Adam Tulaas jiran, inshallah. Du'aayis dhaamsaas waa hundaa'uu fudhachuuf qophooytanii jirtanii. Mee harka keessan. Allahu Akbar. Sagalee nam tokko dhaga'uun barbaadu mee cal. Us Khadir bakka sagalee teessan cal godha, inshallah. Keessattuu warri naannoo walii bakka lamaa fi jaalladhu. Sagalee teessan. Amiin. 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 Isuma magaalaa keenyaa waliidhaan sombochaa. Dhageessu. Waan wadaa lafee lamsi lafee isin biraa. Amiin. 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 Qabaataa laga kanarraa ol kaayyate qabaatadha. Qabatan laga kana ol kaayyate. Amma deeggadda hoggaanota nyaataan qacaa dubbisaani. 50,000 fidan ta'u jettee bineensa 100,000 malee jenneen. Kan dhibballee isaa hin mattu jennee jira jechuudha. Duuba waan du'aa si biraa godhu. Amiin. Si biraa godhu. Amiin. Gaarii si haa godhu. Amiin. Hamtu si haa godhu. Amiin. Hamtu si haa godhu. Amiin. Si haa godhu. Amiin. Alla durii mayyoo sadiin gadda malee biraa hin gaddu. An qabsoon.